فقال له اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم. Qur'aana irraa dura suuraa kamtu dura bu'e? Qur'aan irraa hawwan suuraa kamtu bu'e? اقرأ، سورة العلق. Qur'aana irraa أول ما نزل من القرآن سورة العلق. Qur'aana irraa wanni dura bu'e isan. Kanaaf Qur'aana Rabbii bara, obboleeyyan kiyya Islaamaa, wanni isin dhaabu barnoota. Wanni akka waa barachuudhaan numa hin jirre beeku. Wanni akka Qur'aana Rabbii qara'uudhaan. من أراد أن يتكلم مع ربه فليقرأ القرآن. Namni Rabbii wajjin haasa'uu barbaade Qur'aanuma haa qara'u jee Nabi Rabbii صلى الله عليه وسلم. Rabbii wajjin haasa'uu ni barbaaddaniimi, Qur'aana Rabbii qara'a. Mee dardarri akka humnaa qabaa, warri dardara, dardari ganda kanaas, dardarri hangi dardara qofti, warri ganda kana humnaa qaba, harka keessa Rabbiin isin haa qabu. Mee dardarri keenya harka ol qabaa, hin sodaatinaa. Ol qabaa. Don't afraid. Bar isinirraa muruu hin deemu. Hin murru isinirraa. Ol qabaa, ol qabaa. Don't afraid and be free like African dog. Faranjiin akkana. Don't afraid, hin sodaatinaa. Ol qabaa, harka ol qabdaniimi. Rabbi ol isin haa qabu. Rifeensa kanas ofirraa jirtaniimi. Tanaaf didella. Wallahi rifeensi kun jannata nama naqu. نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم, nabiin Rabbii mataa jala ciru irraa dhoorke. Hadiisa Quraan hin dalaydaniimi, hin dalaydan kaa, rifeensa jala jirtan kaa. Nabii wajjin kaafamuu barbaaddan moo shayxaana wajjin kaafamuu barbaaddan? Namni uma lama wajjin kaafamaa bara. Kun garee shayxaanaati, kun garee Nabi Muhammad. Mee warri nabii wajjin hin kaafama, rifeensa kanarra moo takkatti hin jiran warri jettan, kan nafaamee daddabe sodaatin uumaa maqas ni jira, ni jirattan kaa. Rabbi isin haa laaffisu. Rabbi isin haa laaffisu. Isin haa milkeessu. Isin haa milkeessu. Dardara jannata Rabbi isin haa godhu. Haadha manaa gaarii bareeddu Rabbi isin haa kennu. Hadiin Rabbi jaalattu. Ta ilmaan iimaan keessan isin jaalattu. Rabbi akkasii Rabbi isin haa kennu. Dubri keenyas shari'aa Nabi Muhammad jala ni deemtan moo hin deemtan? Ni deemtanii mi? Rabbi isin haa milkeessu. Abbaa manaa gaarii ka isin haa kennu. Ka isin hin aarsine. Ka isin hin xaarsine. Ka isin hin daarsine. Ka tamboo isinitti hin aarsine. Ka siree irraa isin hin qaarsine. Ka isin biratti ta biraan faarsine. Rabbi isin haa kennu. Tana ni feetanii mi? Isin biratti ka biraa tan faarsine kana ni feetanii? Maashaallah, Rabbi isin haa kennu. Rabbi isin haa kennu. Ta qabdanis garaaja Rabbi isin haa naqu. Garaaja isaa Rabbi isin haa naqu. Garaaja isaa Rabbi isin haa naqu. Nama tokkotu haadha manaa barsiisuudha, nama sheekaati inni. Haadha manaa nin barsiisa jee, haati manaa tun barachuu didde. Deem, nama akka keetiitu sitti nutti himaami, natti himaami, hin qaramu jettiin guyyuu. Guyyuu numa qaraas didde. Hogguu isiin diddu tooftaa itti baase. Tooftaa maal itti baase? Galgala re'ee ol naqeetuma, re'ee mooraa keessa, mana keessatti ol naqee, "Re'ee, na dhageessanii?" jeen, "Har'a afaan salaataatiin isin barsiisa. Na jalaa ji'a," ji'aan. Jaartii achi teessee isin dhaggeeffachuu jirti beek. Galgaluu re'ee akkuma akka nama re'eetti himuu walee isitti himuu jira beek. Qaraasisee qaraasisee, re'ee akka nama re'ee himuu fakkeesseetuma guyyuu galgaluma qaraasisa isin. Guyyaa kaan re'ee jeen, namni waa barate kaa boodarra fatanaa qaba, qormaata qabdanii. Har'a qormaatan isin kennaa, kottaa ol seenaa jee, re'ee manatti ol naqee re'ee jeen. Hoggaa salaata الله أكبر jennee salaata hidhannee booda, "سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى" jennaami jeen. Usuura "سبحان ربي الأعلى" maal jennaami? Faatiyaa qara'an kaa jetteen. Isii ja'a. Isin jaan beek. Gurra guurachuu jirti beek. Re'ee jeen hoggaa jilba qabatan, "رب اغفر لي وارحمني" jedhaniimi. Usnuna "رب اغفر لي" maal jedhaniimi? "سبحان ربي العظيم" jedhani. An duraanuu re'ee barsiisuu hin deemu, si barsiise. Rabbi naa ragaadha, re'een tunis naa ragaadha jee re'ee ragaatti godhate gurbaa. Kanaaf yoo waa barsiisuu barbaannes tooftaa itti baafnee haadha manaatis waa barsiisuu ni dandeenya beek. Tooftaa itti baafneetis haadha manaatis barsiisuu ni dandeenya beek. Kanaaf Rabbi isin haa milkeessu. Ganda keessaa namni sadi hin dhabamu. Ganduma jiru hunda keessaa namni sadi hin dhabamu beeka. Fannis takka, micciin lama, marabbaa sadi. Ganduma jiru hunda keessaa nama sadeen kan dhabdu beeka. Kun ka dubbima kana fannisu jira. Fannis takka, micciin lama, marabbaa sadi. Kun ka qaalii Rabbiitis godhee, qaalii ollaatis godhee, qaalii mandaraa godhu sadeenuma kana namni. Kun ammoo ka dubbima tana fuudheetuma dubbima tana, dubbima xiqqoo tana fannisu jira laata. Fannis Rabbi isinirraa haa qabu. Isinis fannis isin hin godhin. Ka dubbi diriirtuu karaa deemtu sana fuudhee dubbii sana akka micciiruu jira laal, micciir Rabbi isin hin godhin. Micciiris Rabbi isinirraa haa qabu. Guyyaa tokko jara sadeen kana wajjin Rabbi kadhate. Fannis takka, micciir lama, marabbaa sadii wajjin Rabbi kadhatan. Mana eenyutti Rabbi kadhatan? Mana fannisitti Rabbi kadhatan. Aboo, har'a tafannifamte hunda Rabbi isinii haa buusu. Ta micciiramte hunda Rabbi isinii haa diriirsu. Guyyaa mana fannisi kadhatanii kadhatanii halkan guutuu itti bulanii, guyyaa faraqaan lammataa mana micciirte. Mana micciirittis kadhataniituma haa guyyaa faraqaa sadeessaadha mana eenyuti? Mana marabbaati. Marabbaan kiyya jimaa laal mataa guuree laal aanan kurfeeysee mana taa'ee gutti jira. Fannisi micciirturuu ka dubbii fannisanii dubbii micciiranii, Rabbiin guyyaa 2 kadhannee mana keenyatti nuun kennin, har'a mana marabbaatti Rabbiin nuu kennaa, yoo si nuti qaadiraa qabna jennee hin dhaqin waliin jedhanii duruu hafanii bara. Marabbaan kiyya halkan kana guutuu taa'eetuma eega. Raabsiin kun ka fannis keenyaati. Kun ka micciir keenyaati jedhuma raabsaa isaanii kun lafa kaayaaf. Numa raabsaaf. Booda waggaa sa'aa 8 gahe, aboo jarri waa dhufutti hin jiranii. Re'ee mana keessaa qabu, re'ee haada irraa hiikeetum gadhiisee qamaa jee re'eedhaan goo. Raabsii jaraa sanii qamaa jee re'eedhaan. Re'een halkan kana guutuu laal jimaatti ciraa bulteetuma laal. Inni jala taa'eetuma aamiin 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 jala. Eeyba fudhachuu jira beek. Ganama hoggaa ka'ee ooyiruu dhaqanii hoggaa ooyiruutti gad deemu, ziqaya okkotee sadi lafa harkate meerkurii. Milkeessi Rabbiin akkasi, Rabbi isin haa milkeessu. Isinuma kana meerkurii Rabbi isin haa godhu. Isinuma kana meerkurii Rabbi isin haa godhu. Hoggaa meerkurii lafa harkatu, ammas nama gaariidha inni, nama qooqa. Marabbaan kun nama marabbaa Rabbi isin haa godhu. Fuudhee kun ka fannis keenyaati, kun ka micciir keenyaati jedhee fuudhee okkoteedhaan ziqaa fuudhee mana geesseef. Hoggaa mana geessuuf, hayya, eessaa fiddan boo? Bar Rabbitu eda Rabbiin kadhachaa bulee na milkeesse. Rabbitu kana naa kenne jeen. Rabbiin guyyaa 2 mana keenya kadhanne si milkeessin, har'a mana keetti si milkeessa. Kaznaa mootummaa cabsite, ati hattuudha jedhanii dhaqanii poolis xaabiyaatti himan. Poolisiin qabee ka okkoteedhaan wajjin ziqaa wajjin fuudhanii poolis xaabiyaa geessan. Hogguu poolis xaabiyaa geessan, abbaan mana murtii nama hayyuudha laalee, mee akkamitti waan kana harkachuu dandeessa jee. Akkatti mana isaaniitti hojii kadhannee guyyaa farqaa kiyyaa na jala hafanii re'ee qamaasisee, re'een mirqaana re'een jettu san aamin jala jechaatiin bulee ganama hoggaan bahu Rabbiin na milkeesse jee. Aboo, ati dhugatti kadhataa Rabbiiti, gabricha Rabbiiti. Ziqaya kee kana, meerkurii kee kana hanga mallaqa jijjiirattutti poolisa irratti sii goone jedhee poolisii irratti ramadee marabbaa kana. Fannisii fi micciir hidhaa umrii guutuu itti murteesse. Akkasitti Rabbiin nama fannisii fi micciir booddeen isaa kasaaraadha beek. Fannisii micciir Rabbi isin godhin. Fannisii micciir Rabbi isin godhin. Manguddoo meeqanii beektanii? Manguddoo haqaa takka, manguddoo maqaa lama, manguddoo raqaa sadi. Hayyuun hoo meeqanii beektanii? Hayyuu dubbatu, hayyuu callisu, hayyuu fannisu. Sadeenuma kana beekaa. Manguddoon haqaa ta haqa malee waan biraan dubbanne, ta hoggaa gandii wal lole jidduutti haqaan laaltee jidduu ganda araarsitu. Manguddoon maqaa tanuma maqumaaf ganda keessa teessu. Tanuma maqaaf ganda keessa teessu. Haqas hin dubbatu, hin fannisus, manguddoo maqaa jedhanii sun maqumaaf ganda keessa jira, mangudduma jedhanii maqumaaf haa taa'u sun. Manguddoon raqaa wata akkamii jennaan, ta guyyaa wadaajni jiru bakka waa qalanii fi bakka wadaajni jiru foon jiru barbaaddeetuma ceetu dhaytu jedha. Isin manguddoo haqaa san Rabbi isin haa godhu. Manguddoo haqaa Rabbi isin haa godhu. Hayyuun sadiin isin hin jeeni. Hayyuu dubbatu, hayyuu callisu, hayyuu fannisu. Kun ka dubbatee nama kana addaan galchu. Kun ka calumatti waa takka hin dubbatu. Kun ka ammoo dubbima dubbatamte dubbima xiqqoo fuudhee samii tanaan gahee dubbii tana fannisu. Hayyuu akkasii Rabbi isin hin godhin. Akkasii Rabbi isin irraa haa qabu. Muraada keessan Rabbi isin haa guutu. Aboo, har'a nama quuqaan bakka kana dhufe quuqaan malee Rabbi isin haa galchu. Quuqaa waa dhabaa ta'uu, wal dhabaa ta'uu, akka dhabaa ta'uu, imaana dhabaa ta'uu, fayya dhabaa ta'uu Rabbi isin irraa haa buqqaasu. Kan nama irraa buqqaasu Rabbi isin irraa haa buqqaasu. Madda bishaaniitis eega isin diin Rabbi irra qabattanii haawwan diin Rabbi seene, maddi isinii bahuu hin shakkina, wallahi wa billahi. Maddi isinii bahuu hin shakkina, wallahi. Nama diin Rabbii kaddame bishaan diin mallaqni horiin silaa ifiin isin kaddamti, maallaqni. Ifiin isin kaddama maallaqni. Sheeka keenya kana ni gartanii Shee Alim. Shee Alim keenya kana yaa. Hoggaa ilaaltan nama ijoollee isinii fakkaata bara. Aalima fanni hunda barsiisu jiru amma zaman kana iddoo baasuu keenya jira. Fanni hunda alhamdulillah izni rabbiiti fanni hunda barsiisu jira ilaa nahwii. Wani takka isin jalaan hafne fanni hunda barsiisu jira. Allahu Akbar. Waan isinii dubbadheef hin qaba nama isa qubsiise tokkotu Dachima diriirtuu tana keessa isa qubsiisee xiqqoo hoggaa dhaabbate wallaahi bishaan akkasii hin jiru amma bishaan ardaa keenya san keessatti bishaan akkasii hin jiru. Jenereetara abbaa sadii yoo irra keesse fixuu hin danda'u jenereetarri hin dhumu. Namni diin rabbii qabsiise nuu milkaa'e addunyaa irrattis. Tanaafin isinii hime warra akkasitti diin rabbii qabatee addunyaa akhiratti milkaa'u rabbii isin haa godhu. Warra addunyaa akhiratti milkaa'e rabbii isin haa godhu. Hojii teessan tan qabne aarii rabbii isin haa godhu. Ka baratee digrii. Ka qotatee firii. Ka daldalee birrii. Dabalataan umrii gaarii rabbii isin haa kennu. Afaata zamanaa duraa rabbii isin haa baasu. Harkatanii dhaba. Quufanii agaba. Utaalanii caba. Dhibdee gaggaba. Abaarsa haadha abbaa dura rabbii isin haa baasu. Abaarsa haadha abbaa dura rabbii isin haa baasu. Muraada keessan rabbii isinii haa guutu. Namuu quuqaa sin dhaabbatte sirraa rabbi haa buqaasu. Kan namarraa buqaasu rabbi quuqaa sin dhaabbatte hunda rabbi sirraa haa buqaasu. Haadha manaatis abbaa manaatis warra waliin jallate rabbi walii isin haa walitti isin haa urgeessu. Aliyyii fi Khadija Faatima rabbi isin haa godhu. Abbaan manaa yoo Aliyyi ta'e haati manaa Faatimaa ta'uu hin dadhabdu beeki. Yoo haati manaa Faatimaa taate abbaan manaa Aliyyi ta'uu hin dadhabu beeki. Kanaaf Aliyyii fi Faaximaa Rabbi walii isinii haa godhu. Aliyyii fi Faaximaa walii Rabbi isinii haa godhu. Mee dardara keenya amma dardara ittiin tartakka deebi'a. Mee sagantaa yeroo magriibaa fi ishaa jidduu isinii mijaa. Manguddoon qara'uu jirtimi. Mee dardarri yoo za'a akkam isinii mijaa mee dardarri keenya za'a godhaa isinis. Ammuma nama isinii goonee yaanaa beeku. Dardarri mee za'a akkam isinii mijaawu. Za'aa guyyaa nama hundatti jabaatte guyyaa jabduu guyyaa qiyaamaa sana yaa rabbi sii jechaan diin kee barachuu jira jettee rabbi duratti guyyaa takka Sagalee dhaabaa. za'aa akkam 3 fi za'a 4 jidduu mee warri za'a 3 fi 4 jidduu naanii mijaawa jettan harka onnaa qaba dardarri keenya. Isinii mijaawa? Hunda Rabbi isinii haa mijeessu. Hunda Rabbi walitti isinii haa qabu. Akkalleen isinitti hin jabaatin. Sammuu teessan kompiitara Rabbi isin haa godhu. Miimoorii muuziqaaraa takka sammuu keessa jirtu san Rabbiin isin keessa diilet Rabbi isin keessa godhee miimoorii Quraanaaf hadiisa Rabbi isin keessatti haa naqu. Miimoorii Quraanaaf hadiisa Rabbi isin keessatti haa naqu. Rabbi isin keessatti haa naqu. Hawwan dubree yoo qaruu jiranii hundinuu Itti jiran isaan. Hundi itti jirtan. Dardara keenya hoo if qabanii jiranii za'a sana eenyu barsiisame? Sheeyni isaaniif nuu qabu eenyu mee? Sheeyni ni jira. Sheekni duraanis nama barsiisuu dhabe malee. Akkasii. Masgiiduma taala. Haya. Isaan hanga kana maqaa naa galmeeysi. Galmee jannataa irratti rabbi isaan haa galmeeysu. Hanga kana naa jabeessaatii diin rabbi naa barsiisaa. Yoo rabbi waliin nu deebise guyyaa gabaabduu booda walitti dachaanee Qur'aana bakka isin geessanii isin gaafanna. Asuma irratti isin irraa gabaabsa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Sheekha keenya Rabbi umri isaanii Rabbi nu haa dheeressu. Rabbi nu haa dheeressu. Gorsi duba wallaahi nafne hin baane. Ammoo gaa beektaa irraa faayidaa godha faayidaan maali gaalonni qalaniif maali jenna? Yeellam dubbadhaa kaa. Maaliif qalan jenna? Dalluudhaa jenna. Wasi qofaaf beeka. Waa rabbi si haa milkeessu. Isti itti godhinaa kaa dubbachuu duraan diddanii. Akkasitti duba gartee yoo gorsii wallaahi hin hafne hin baane. Nama barateetu in the off jecha inni hin beeku ani. Ani hin beeku gaasanii beeyte yoo arabiffaa faa taate faa qaala Allahu ta'ala faa taate malee san hin beeku hin baane duba. Kanaas warra baru, kaanis warra baru Rabbi isin haa taasisu. Rabbi nu haa taasisu. Yaa Rabbi amiin. Sakanumaan ayyaame sani madhiira Doktor Zaakirii jeetiin irraachisii kee laalee bara. Akkasi duba itti Rabbi nu haa dabaluuf. Rabbi itti nu haa dabaluuf. Jara keenya du'aayi takkaan nadhaammatame. Poostaadhaan nadhufti du'aayin sun. Orjinaala. Warri ciqilfatu ciqilee irraa hojii harka wal qabi malee amini an godhuun baana du'aayi san. Galeetiin leeylitti lafa ol kaan malee yookaan. Du'aayii san duba laal namaatu waan dhugan tana diimtuu fi gurraattii bajaayinati wal keessa fidee du'aayii addaa naa godhaa jee duba. Akkasitti ummaa teenya takka du'aayii san waan isiin.